Barakaatu. Abbeera akkami? Nagaa miti. Hamaan eeggitu. Jirra wallaasinoo. Beekamoo jirtan alhamdulillah galata rabbeeti qabeessimiin kutirna qomaa mee fayyaa. Nagaa lakki gaa keenya dhume amma. Hayyaa mee akkam wal godhe mee eessa wal geessan mee? Lakki boo keenya baqatee dhufe gara keessan dhufutti jira. Ee. Kilaayyaa walitti dha'uu jira sheenan eegana acheeyya. Dasee ishee nu ga'e amma? Maal dasee sheena kombulsa sheene? Dasee qotaatara jedhu immoo. Akki gadhume hunda seedaa raawwate. Kan dasee darraate kan ni jammaa kan kombolcha dhabe. Kombolsha bakka kombolshaatti wanneen waraanni baqatee darbe nurra achi. Waraanni inni dhukaa qawwee dhamu. Inni keenya baqatee dhufutti jira gara keessan. Hayyaa mee gaa rabbi khayriyaa godhu abbeera gaa mee asiis gaa isin wanni si eeshin jiru si gaa kotta gaa wanni achitti gaa bichitti wanni teessuun gaa hin jiru. Maali nan dhufa makiinan hin jiru deetee eegana dhume yoo dhumne dhumne yoo hafne safne egaa du'aa godhaa malee. Lakki abbeera rabbi jira rabbumti gaa isin qoma isin haa dhufu gaa kotta gaa isin haa booti gaa jamte gaa isin biyya gabda gaa wanni akkuma teenya irratti dhumna malee gaa isin amma kobbolcha gaa biyya ormaratti wanni dootu hin jiru kuwa kuwa. Manni dhufaniin hin jiru jeebar makiinan hin jiru makiinan dhaabbate. Makiinamti hin jiru moo wanni nama fuudhu. Lakkaa bara siin taftaa siin namni yaa'e miilan yaa'utti jira namni. Duba abbeera mee isin akka kam taatan duba. Gaasidhaa oo rabbi nurra dabarse dabarse manuma teenya manaan baanu maal goona. Si abbeera duba akkamitti hoo sin fidhe geettu si uummata kana amannaa si. Uummanni nama uummanni nama fixa. Ayyaa mee oggaa seenan yoo xinnoon amaaraa hammatan hin beekne malee silaasin karaarraa maqaa of eegaa barruutti inni jaati. Hayyaa mee abbeera gamee rabbiin gaa furmaata isin yaa fuudhu gamee rabbuun jira abbeera. Ayyaa oggaa isaan nurra darban ammoo niitoorkii kana numa cufanii. Ayyaa gaa rabbi nuuf haa ta'u du'aa godhamee jiru. Mee abbeera gaa itti rabbi khayraa godhu ayyaa. Ayyaa.